يا ربي يا الله يا خنوخ النديني قام خي عليقني قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله آله وصحبه أجمعين أدوني يستجب لكم جلت نخطا إسني من جمع قراجي أمساني كبدي كشوم أمسيني كبو نموت بطل سودة فجدني خلين كدامو نموت أجلو خانا نمو أبيكو شيكني ساتاني درسا ساتاني نمو akkuma biyyatti barnoota qusannee siidhaamayyuu duuba nama barnoota nama qusate guyyaa qiyaamaadhaa cancala ibiddaatti rabbi cancalayyi akka akkasiin taanee namoonni asii walakkeefnu kun doktoraan nu keessa jira sheekotaa jira baratootaa jira aboo kara jettan jubaanuu aduwwiin keenya wallaala akkatti bobbaatee isiin dhaabee nama bakka jettan jifaa'u aduwwii tan rabbii si haa cabsu wallaala kana kan rabbii si haa cabsu maaliin barnoota rabbii si haa cabsu barnoota rabbii si haa cabsu wallaala aduwwiin keenya wanni shayitaani jibbu akkaan barnoota jibba saniifuu barnoota kana wal nu haa gayu dhalaa keenya dhiira keenya shamarran keenya dargaggoota keenya dalagaa wajjiin baratanii akkuma nu beekutti ormi ansaarotaa ooluu qabuun ni jiran kan aggaduun ni jira ogeeyyiin keessa jira tokkollee kaamtu bakka jiru utuu waan hin jiru jechuudha alaluutiis kan dalagatuus kan aggadatuus wani dhorkuun jiruus hamtuun cuftinuu akirittamaan dhumti jeen nabiin nu dhaame siyatii biyya akirittamaan dajjaaluuna kazzaabuuna jedhamu kana tokko dhufa jee waan san taateef jecha isi warri waa beeku akka bobbaata wallaala kanarratti diinni namaa wallaala wani ka wallaala hamtuun jirtu namni wallaalaan dura rabbi irraa fagaata rabbi hin beeku haadha abbaa irraa fagaata biyya irraa fagaata ramataas waliif hin godhu saniif jecha namni as dhufe kun cufaa'u khayriin galadhaa khayrii guutuun galadhaa jiruunis galadhaa barnootaanis galadhaa aboo biyya barnootaaf isitti haa shammatan jiru isitti haa shammatan isin haa quuftu barnoota akka abdurmaan oofi rabbi haa kennu akka abdurmaan oofi rabbi haa kennu ka guyyaa tokko kuusa takkatti madiinaa nafaqe akkasii rabbi haa kennu mata rabbi haa kennu ammoo dhaamsa kiyya guddaan akka wallaala kana bobbaatan namni waa beeku cufaa'u nama hedduu barnoota qaba isinis hawaasni keenya namoota waa beeku kanaaf gargaartanii qonnaatiis oduulee gargaartanii oomishallee oomisha waa gargaartanii akka durattiidhaatti faayidaa isin hirkachuu turre akka namayyuu barnoo wallaala kana bobba'uun siin dhaamaa jechuudha akka too barnoonni keenya kun ol ga'uu danda'u duratti habiira oomishaa tokko inni oolaniif hoggaa oomishaatiis oomishaan ni galchaniif ilaa ganamarraa qabee sa'a shanqaraasa ijoollee akkasi baratan nama beekuun isinis hawaasni keenya kun humnaan gargaaruu dandeessan gargaaraa oomishaan erga hundi isin gargaaraa akka onan waa beeku cufaa'u wallaala kana bobba'ee wallaali nurraa badu rabbiin nu haa godhu kanarra abdii rabbi irraa qabnaa abdii keenya kan rabbiin dhugaa nuuf haa godhu adoo hararii doon taane oromiyaan cufaa'u akkaataa kanaan maratti hin barannu warra beekuu barsiisuus
bori biyyaa waan maluu gargaaranii fi akka gara barnoota inni bobba'u haa goonu siiraama amma namoota dhaballeedha dadhabmoota keessaa takki jira gurannaa qabadhaa siiraama kaatimaa nuuf haa kennu kaatimaa gaarii nuuf haa kennu umurii gaarii nuuf haa kennu kennaa gaarii rabbi nuuf haa kennu biyyeen teessan ziqee haa taatu biyyeen teessan meetaa haa taatu biyyeen teessan faaya haa taatu biyyeen teessan faaya haa taatu haadika yaaquutaa marjaana waan ziqee cabsiniif haa taatu sibiilaa taatu subhaana rabbikaa يا ربي يا الله يا خنوخ الديني قام خيولي غنيه قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله